filannoon bulchiinsa naannoo Tigraay irra geggeessamee jira. Guyyichi guyyaa uummanni Tigraay kan filate qofaan akka bulutti agarsiise guyyaa guddaadhaa jedha mootummichi naannoo. Uummanni sagalee kennuuf bahe halkan walakkaarraa jalqabee filannichatti hirmaachuudhaaf akka gara waaltalee filannootti deemaa tures ibsamee jira. Filannichi kan uummanni Tigraay waltajjii addunyaa irratti maqaan isaatti ol ka'ee fi diinota isaammoo morma gad buusise jedhu magaalaa Maqaleetti dhihaatiin bakka bu'anii dorgoman adda Keeraa Ibraahim. Paartii bilisummaa Tigraay bakka bu'u ka dorgoman obbo Mahaarii Yohaannis immoo filannoon Tigraay akka filannoo kabiraa miti, akka filannoo hiree murteeffannaa yookaan rifirendamiitti kan lakkaa'amuu jedhan gabaasaa Mulugeetaa Asbahaa Maqalee irraa erge Tujubeetuu dhiyeessa. Naannoon Tigraay naannolee kabirootti adda baatee wiirtulee filannoo 2672 keessatti har'a filannoo geggeessitee jirti. Magaalaa Maqalee kutaa magaalaa Haadinnat jedhamu keessatti wiirtuu filannoo Qisaannet Raa jedhamu irratti sagalee kan kennan obbo Takila Hayimaanot Araayaa filannoo sana irratti hirmaachuuf halkan walakkaa booda sa'a 7 jalqabee toora qabachuu isaanii dubbatu. Ganama sa'a 12 irratti wiirtuun filannoo innaa banamu sagalee kennuu isaaniillee ibsaniiru. ትግራይ ህዝብ የራሱን እድል በራሱ ለመወሰን ስድስተኛው ዙር ምርጫ ለማካሄድ በዝግጅት ላይ ነው። ኡመተ ትግራይ ሂሬው ፊዮፊን ሙርቴፈቹ ፍለኖ መርሳጃ አፋገጌሱፍ ቆጴ ረቱሬ ከናፍ ሀርአጉያን ሳሞጌ ዱርሴ አርገሜ ሰገሌ ከኔ ዴቢ ዋናን በርባዴፍ ሀልከኒን በኤ ሰገሌ ከኔ ዴቢ አንጅራ ከናን ሀልከኒን ዱፌፊስ ባይኤ ሀዋ ዋናን ቱሬፍ ዱርሴ ሰገሌ ከኑፍ ጀቻ የሮንሳስ ገኤ ፓርቲ አን ኦፊኮፍ በርባዴ ፍለጤ በአንጅራ jedhan. Wiirtuu filannoo sanatti hojii qindeessuu irratti bobbaatee kan turte Elsaa Kifle Maariyaam gamasheen wiirtuu filannoo sanatti uummata 1132 galmeessuuf karoorfanne namoonni sagalee kennan 2750 galmaaniiru jette. Uummatis halkaniin ka'ee gara wiirtuu filannoo dhufuusaa dubbatti. አሁን እንደምታየው እንዳለህ በነቂስ እንደወጣው ሁኖ አኩማ አርጊቱ ባይናን በይ አስን ቡሌ halkan sa'aatii 7 jalqabee heddumminaan ba'e uummati dubartoota ulfaaf kanneen qaamaa hir'uuf dursa kennine. Akkuma argitu daa'ima baattee sa'aatii 7 qabee toora galtee kanan ofii koo filadhee nan buluu qaba jette. Filannoo hedduu argeera. Inni baranaa fedhiin uummataa isa kan keenyaa caalee argame. Nan ajaa'ibfadha. Filannoon kun filannoo seena qabeessaa jette. Oduu gabaasaan raadiyoo sagalee Ameerikaa kan Maqalee jiru Mulugeetaa Asbahaa akka jedhetti wiirtuulee filannoo magaalattii keessa naanna'ee akkan argetti kanneen sagalee kennan koronaa ittisuuf walirraa hiiqinsa isaanii akka eeggataniif yaaliin godhameera. Haguuggii funyaaniif afaanii akkasumas alkoolii harkatti hin qulleeffatan utuu fayyadamanii argeen jira. Wiirtuulee filannoo hanga tokko keessatti immoo kanneen sagalee kennan ho'i qaama isaanii ilaalamee seenaa turan. Magaalaa Maqalee keessatti Dhuwahaat bakka bu'uun kan dorgoman afaan yaa'in mana maree federeeshinii duraanii adda Keeriyaa Ibraahim uummata Tigraay guyyaa mirgi isaa itti eegame diinonni isaa guyyaa itti qaana'anii jedhan. Aangoo afaan yaa'in federeeshinii kanan gadhiiseefis murtiin uummatichaa akka kabajamuufi jedhan. የዓለማት ሚዲያም ጭምር የትግራይ ምርጫ ትግራይ ትግራይ ብለው የትግራይ ጀግንነትን የትግራይ ህዝብ ሚዲያሌ አዱኛ ደበለቴ ፍለኖ ትግራይ ጀአኒ ጉቱማ ትግራይ ሴና ኡመተ ትግራይ ኦብሰ ኡመተ ትግራይ ኢባ ኡሙ ደንደኡሳ ሰደርካ አዱኛ ትጉያ ኦልት ቀበኒዳ ጉያናራ ከናፍ ኡመተ ትግራይ ጉያ አዳቲ አብሮንሞ ያደገቲን ቀባን ከሱማ ከበጃ ሰባፍ ሰብለሞታ ከንስማን በከና ሰባፍ ሰብለሞታ አፍካን ከንን እንከባጅነስ ከሱማ ከነን ቶኩማ ሌሊሰን ጉያት ቃናኒፍ ጉያ ለፈንሳኒ ዱዳ እትጨበዳ ማን ማሬ ፌደሬሽኒ ናኑን ትግራይ ፍለኖ ገገሱ ይንቀቡ ዮገገሰስ በከናን እንከነሙፍ ጀዴ ከሙርቴስ ሙርቲ ሴራን አላቲ በክ አንገዲሰሱን ሰበባንሳ ምርጌው ፊኖፍ ቡልቹ ኡመተ ትግራይ ከበጀሙ ቀባ ካንጀዱ ፍዋንታይፍ ካርዲን ኩን አናፍ ሂካ ጉዳናፍ ቀብዲ ጀራን ኦቶማን ፌደራላ ፍለኖ ናኖ ትግራይፍ በከናን ከኑ ጀዴ ጅራ ሞቱማ ናኖ ትግራይሞ ሞቱማ ፌደራላ ኡመታን ቱን ፍለተሚን የሮ አንጎ ኤሬሱ እንደንደኡ ሴራን አለጀቹዳን ዋን ኢፕሱፍ ፍለኖ ቦዶ ሞቱማ ፌደራላ ወሊን ሪሮን ቀብደ ማልፈካ ተጀቹን ጋፊ እትጋፈተምቱ ዋጅረ ኮሙኒኬሽን ሞቱማ ናኖ ትግራይ አደሊያፍ ያተፍ ሞቱማን ትግራይ ካን ሴራተ ኡሳ ፍለኖዳን እትፉፍ ሲሳጅራ እትፉፌስ ሴራፍ ሴራተ ቆፋ ሆርዶፌ ወጀተ ጀዳን ዲሚ ሞቱማ ፌደራላ ገሩ ኢማ ወሊኒ ካን ኡመቶተ ኢትዮጵያ ቲ ካናፍ የሮሳት ካን ኢላላሙ ተአጀ